Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo hundumaa wiixataan gajjamaataatti TV Afaan Oromoorraa yeroo kana eegaluudhaan kan isin bira ga'u odeeffannoo bifa biyyaa keenya kan guyyaa kamisaa eegalleeti kan jirru odeeffannoo keenya marsaa lamaan addaan qonne odeeffannoowwan biyya keessaaf biyya alaa qindeeffanne isin biraan geenya Heeraan Silashii waliin turtii taasisa odeeffannoo bifa biyyaa keenya marsaa jalqabaa ijoo isaanii dursuun eegala. milkaa'ina marii biyyaalessaaf shoorri kutaaleen hawaasaa adda addaa taasisaa jiran olaanaa ta'uu koomishiniin marii biyyaalessaa beeksise. Itoophiyaan nageenyi fi misoomni waloo gaanfa Afrikaatti akka mirkanaa'u gahee adda durummaa bahachaa akka jirtu ibsame. odeeffannoo maddeen alaatiin vaayirasiin Iboolaa Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongootti tatamsa'uu itti fufuu hordofee Yugaandaan daangaa biyyattiin wal daangeessitu cufuu beeksifte. Kunneen ijoowwan odeeffannoo bifa biyyaa keenya marsaa jalqabaati kabajamtoota daawwattoota keenya kanaan dabalatamoo odeeffannoo biizinasii fi ispoortiis ni qabna. Odeeffannoo biizinasiin dabareen irraa kana saantii asanii akka mooltee asaantii ijoowwan odeeffannoo biizinasii keetii daawwattoota biraan ga'uu dandeessa. Hayya akka mul'ate Heeraan akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota bifa biyyaa odeeffannoo biizinasii booda daawwattoota keenya bal'inaan biraan geenyu maal fa'aa qabannee kan jedhu kan ittiin isaan biraan geenyudha. Egaa biizinasii bifa biyyaa guyyaa har'aatiin kan nuti qabannee keessaa muraasni dijitaal Itoophiyaa 2030 dhugoomsuuf manneen barnootaa barattoota teeknooloojii dijitaalaan ga'oomsuu akka qabanidha kan eeramee jiru. Dhimma kana bal'inaan qabannee kan jirru. Naannoon Oromiyaas bara kana oomisha avokaadoo kuntaala miliyoona 8 ol gabaa biyya keessaaf dhiyeessu isaa biiroon qonnaa naannichaa beeksiseeti kan jiru. Dhimma kanas bal'inaan qabanneerra biizinasii keenyaani. Gama biraatiin tajaajilli wiirtuu tokko masooba rakkoo deddeebii fi sarbama mirgaa lammiileerra ga'u hambisuuf uummataa fi mootummaa walitti dhiyeessuu akka danda'edha kan ibsameeti jiru. Maddeen alaarraa immoo Taanzaaniyaan alergii warqeerraa faayidaa fooyya'aa argachaa akka jirtudha kan himameeti jiru. Kanaaf kanneen biroo dabaluudhaan boodarra biizinasiidhaan daawwattoota keenya biraan kan geenyu ta'a Heeraan. Hayyee galatoomii asaantii bal'ina isaaf gara boodaatti walitti deebinaa kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo ispoortii ijoowwan isaanii nu biraan ga'uuf immoo Fayyeeraa Margaasitti argama. Fayyeeraa akka mooltee ijoowwan odeeffannoo keetitti fufuu dandeessa. Hayyee galatoomii Heeraan daawwattoonni keessa akka mooltanii odeeffannoo ispoortiis kan biyya keessaa fi biyya alaa garaagaraa qindeeffanneeti kan jiru. Odeeffannoo ispoortii biyya keessaatiin garee biyyaalessaa Itoophiyaa tapha michoomaa fuulduratti qaban taphatanii waamichi taasifameeti kan jiru taphattoota 23 fi odeeffannoo kana boodarra bal'inaan isin biraan geenya. Taphoonni CB Premier League Itoophiyaa torbee 34ffaan har'arraa eegalanii taphatamaati kan jiranii. Har'a taphoonni 3 taphatamaniiru. Odeeffannoo kanas gara boodaarra kan bal'inaan isin biraan geenyu ta'a jechuudha. Keessumaa qabxeewwan irra galmaanii gara baargamaatti immoo ce'uudhaan Crystal Palace shaampiyoonaa Conference League Awurooppaa ta'eeti kan jiru. Kanaan dura yaadannaa Aston Villaan liigii Awurooppaa injifachuunsaa akkasumas Crystal Palace immoo Conference League Awurooppaa injifateeti. Arsenaal gaafa sanbataa tapha Champions League xumuraa qaba tarii yoon injifate kilaboonni Ingilaand yeroo jalqabaati seenaa isaanii keessatti liigii Awurooppaa hundayyuu mo'atu jechuudha. Egaa tapha kana ilaalchisuudhaan odeeffannoo bal'inaan qindeeffanneerra akkasumas odeeffannoo jijjiirraa taphattootaa wal qabate hedduudha kan qabnu keessumaa Antoonii Goordaan gara Baarselonaatti maluudhaan kanneen biroos ni qabna. Odeeffannoowwan kanaaf kanneen biroo bal'ina isaa wajjin boodarra walitti deebina. Hayyee lamaan keessanuu guddaa galatooma bal'ina isaaf gara boodaatti walitti deebinaa yeroo gaarii isiniif ta'uchaa kabajamtoota daawwattoota keenya ce'umsaan booda odeeffannoo bifa biyyaa keenya gaggabaabootii walitti deebina. Biyya quufaa biyya nama quubsuu biyya gabbinaa biyya araaraa iddoon ammatti magaalaan tun irratti hundoofte kun bosona ture. Maqii jechuun irraa qabe jechuudha afaan Oromootiin. Maqii handi injeeraa baqii kan jedhan biyya quufaati. Giddugala kuduraaf muduraati yeroo jennu maqaa qofaan osoo hin taane kilaastar goone. Muduraan kun akka lubbuu teenyaatti qabatee nuun deemaa jechuudha. Jireenya kiyyaaf bakka guddaa qabu butaan kun. Kaapitaala isaanii yoo ammatti ilaallu. Araadarraa baheen haala jireenyaa koo jijjiireen jira. Waggaa 3 asitti wanti magaalaa Maqii keessatti hojjetamaa jiru waan ija namatti tolu.
Indaaqqoon baay'ee jijjiirama guddaa keessa nu seensi. Hojii dhabaadha. Mana teenya amma hojii qabneenne. Duraan kophee baafannee deemna amma kopheen oqeen tuqu. Fooyyaan gaariidha. Katamaan nu bal'ate karaanis baay'ee jira. Pirojektoota fayyadamummaa hawaasaa ta'an waliin gahuudha. Duraan mana taa'aa jiru dubartoota mana taa'aniifu muuxannoo ta'aafii jirranu. Halkan muluu eegaa bulla. Pirojektoota 30 waldaa 30 hojjetee jechuudha. Baay'ee fooyyina qaba jechuudha buufanni kun. Magaalaa keenyatti dhufanii invest akka godhaniif. Oduu keenya jalqabaatiin filannoon ijaarsaa sirna dimookiraasiif murteessaa ta'uu isaan milkaa'ina filannoo waliigalaa 7ffaaf qophiileen barbaachisan taasifamuu boordiin filannoo biyyaalessaa beeksise. Filannoon ijaarsa sirna dimookiraasiif murteessaa ta'uu isaan adeemsi filannichaa naga qabeessa, iftoominaa fi haqa qabeessa akka ta'uuf ga'een miidiyaalee olaanaa ta'uun ibsameera. Miidiyaaleen qabiyyeewwan ijaarsa sirna dimookiraasiitiif gumaachan tumsuun milkaa'ina filannichaaf gumaachuu akka qabantu eegama. Milkaa'ina filannoo waliigalaa 7ffaa caamsaa 24 adeemsifamuuf qophiileen adeemsa ammayyaawaa hordofan hedduun taasifamuu boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa beeksiseera. Filannichaaf murteessaa kan ta'e kaardiin filannoo maxxanfamee xumuramuun biyya keessa galuun naannolee filannootti milkaa'inaan geejjibsiifamaa akka jiru ibsameera. Filannoon bara kanaa caalmaatti haammataa fi hirmaachisaa akka ta'uuf boordiin filannoo biyyaalessaa dhaabbilee 55 taajjabdummaaf kan qopheesse yoo ta'u bakka bu'oonni paartilee 200 fi 20 olis tumsaa taasisaa akka jiran himameera. Filannoo waliigalaa caamsaa 24 adeemsifamuu egeree Itoophiyaadhaaf murteessaa ta'uu isaan dhaabbileen miidiyaa odeeffannoowwan haqa qabeessaa fi madaalawaa ta'e uummata biraan ga'uun dirqama biyyaa fi uummataan itti kenname haalaan ba'achuu akka qaban dhaamamee jira. Itoophiyaan ulaa galaanaa duraan qabdu amma deebitee argachuuf dhimma ulaa galaanaa ajandaa taasiftee erga gara marii fi hubannoo uumuu eegaltee waggaa 2 darbeera. Qaamoleen kaleessa ulaa galaanaa Itoophiyaa dabarsanii kennan Itoophiyaa dadhabsiisuuf yaalii taasisanis amma Itoophiyaanonni dhimma ulaa galaanaa irratti ajandaa waloo taasifatanii hojjechaa jiru jedhan mana marii bakka bu'oota uummataatti ministeerri itti waamamaa mootummaa Tasfaayee Beeljigee. Qaamolee miidiyaa waliin marii kan taasisan Dr. Tasfaayee Beeljigee ajandaan ulaa galaanaa amma Itoophiyaadhaan eegalame kun faayidaan isaa biyyoota ollaadhaafis kan ta'udha jedhan. Itoophiyaan ulaa galaanaa seenaa fi uumamaan kan ishee ta'e kana akka hin deebifanneef diinonni ishii yeroo ammaa Itoophiyaa marsuu fi dhiibbaa qaqqabsiisuuf yaalanis hin milkaa'anii jedhan. Mana marii bakka bu'oota uummataatti ministeeratti waamamaan mootummaa Tasfaayee Beeljigee Itoophiyaan ulaa galaanaa ajandaa taasifattee erga ministeerri muummee Abiyyi Ahmed labsaniyaas mana marii bakka bu'oota uummataa dabalatee uummanni Itoophiyaa ajandaa kana hamileedhaan tumsaa jira kan jedhan ministeerichi dhimmi ulaa galaanaa ajandaa biyyaalessaa waan ta'eef ajandichi kan dhaloota tokko qofaa mitis jedhaniiru. Itoophiyaan ulaa galaanaa duraan qabdu amma deebitee argachuuf dhimma ulaa galaanaa ajandaa taasifattee erga gara marii hubannoo uumuu eegaltee waggaa 2 darbeera. Qaamoleen kaleessa ulaa galaanaa Itoophiyaa dabarsanii kennan Itoophiyaa dadhabsiisuuf yaalii taasisanis amma Itoophiyaanonni dhimma ulaa galaanaa irratti ajandaa waloo taasifatanii hojjechaa jiru jedhan mana marii bakka bu'oota uummataatti ministeerri itti waamamaa mootummaa Tasfaayee Beeljigee. Qaamolee miidiyaa waliin marii kan taasisan Dr. Tasfaayee Beeljigee ajandaan ulaa galaanaa amma Itoophiyaadhaan eegalame kun faayidaan isaa biyyoota ollaadhaafis kan ta'udha jedhan. Itoophiyaan ulaa galaanaa seenaa fi uumamaan kan ishee ta'e kana akka hin deebifanneef diinonni ishii yeroo ammaa Itoophiyaa marsuu fi dhiibbaa qaqqabsiisuuf yaalanis hin milkaa'anii jedhan. Mana marii bakka bu'oota uummataatti ministeeratti waamamaan mootummaa Tasfaayee Beeljigee Itoophiyaan ulaa galaanaa ajandaa taasifattee erga ministeerri muummee Abiyyi Ahmed labsaniinas mana marii bakka bu'oota uummataa dabalatee uummanni Itoophiyaa ajandaa kana hamileedhaan tumsaa jira kan jedhan ministeerichi dhimmi ulaa galaanaa ajandaa biyyaalessaa waan ta'eef ajandichi kan dhaloota tokko qofaa mitis jedhaniiru.
Inisheetiiviin Itiyoo koodersii miliyoona 5 dameelee saayinsii dijitaalaa irratti xiyyeeffatan kanneen akka badhaadhina Androidii xiinxala daataa hubannoo namtolchee fi sagantaawwan leenjii bu'uuraa weeb diizaayinii kan of keessatti hammatedha. Kaayyoo fi galmi ijoo sagantaa kanaas dargaggoota Itiyoophiyaa miliyoona 5 dandeettii dijitaalaan ga'oomsuun dorgomummaa biyyattiin dinagdee dijitaalaa keessatti qabdu mirkaneessuudha. Barattoonni manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa tajaajila oduu Itiyoophiyaaf akka himanitti barnoota idilee isaaniin cinatti ofii isaanii addunyaa dijitaalaa waliin wal barsiisuuf carraaqqii taasisaa jiru. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa lammiitti barattuu kutaa 12ffaa kan taate Abigiyaa Daani'eel Abuushee gara fuulduraa maandisa sooftiweerii ta'uuf Abjuushee gara fuulduraatti maandisa sooftiweerii ta'uuf qabdu milkeessuuf carraawwan teeknooloojii dijitaalaa mana barnootaa fi sadarkaa biyyaatti mijeeffaman sirnaan fayyadamuu irratti akka argaman damee dijitaalaatiin of ga'umsaa jiraachuusaa kan ibsan barattoonni kunneen dhaloonni lammii dorgomaa ta'uuf addunyaa dijitaalaatti makamuu fi teeknooloojiiwwan garaagaraa leenji'uun akka barbaachisu ibsaniiru. Leenjii Itiyoo koodersii miliyoona 5 barattoonni teeknooloojii waliin tarkaanfachuuf carraa gaarii uumuu isaas ibsameera. Itiyoophiyaan nageenyi fi misoomni waloo gaanfa Afrikaatti akka mirkanaa'u adda durummaa ishee bahachaa jirti. Igaaditti Daayiriktarri olaanaan damee nageenyaa fi tikaa Koomaandar Abbabaa Mul'una turtii tajaajila oduu Itiyoophiyaa waliin taasisaniin Itiyoophiyaan gama Igaadiinis haa ta'u gamtaa Afrikaa fi dhaabbata mootummoota gamtoomanii gaheen ba'achaa jirtu adeemsa karaa dippiloomaasii fi nageenya addunyaaf kutannoo olaanaa qabduuf agarsiistuudha jedhan. Kutannoon Itiyoophiyaan ergama nageenya addunyaa kabachiisuu keessatti qabdu mootummaa dhufaa darbaan kan hin jijjiiramne hin raafamnee fi cimee kan itti fufu ta'us ibsaniiru. Igaad Itiyoophiyaa dabalatee gaanfa Afrikaatti biyyoota miseensa 8 of jalatti kan hammate gaheen jalqabaa isaas biyyoota kanneen gidduutti tumsa waloo nageenyaa fi walitti hidhamiinsa dinagdee cimsuu akkasuma rakkoon uumamaa akka hongee fi gogiinsaaf deebii kennuudha. Poolisiin magaalaa Finfinnee waltajjii gamaagama waliigalaa raawwii hojiilee riifoormii karoora guyyoota 100 yaadannoo injifannoo Adawaatti adeemsiseera. Waltajjicha irratti kan argaman kantiibaan magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee jijjiiramaan booda tarkaanfiin riifoormii bu'a qabeessi dhaabbileen nageenyaa fi tasgabbii ergama isaanii ga'umsaan akka bahan dandeessisuu fudhatamuu beeksisan. Poolisiin magaalaa Finfinnee nagaa fi tasgabbii magaalaa wiirtuu dippiloomaasii idil-addunyaa sadaffaa taatee eegsisuun yakka ittisuunii fi olaantummaa seeraa mirkaneessuun itti gaafatamummaa itti kennamee olaantummaan baachaa akka jiru ibsaniiru. Fedhii mana jireenyaa raayyaa poolisii hiikuudhaa fi ijaarsi mandara jireenyaa boqonnaa jalqabaa dhiyeenyatti akka eegalamus ibsan. Yeroo itti aanuttis gumaacha olaanaa poolisiin hojiilee misooma hunda galeessa magaalattii keessatti raawwatamaniif taasisu caalaatti guddisuun guddina saffisaa magaalattii waliin deemuu akka qabu hubachiisaniiru. Ajajaa olaanaan qajeelcha waliigalaa poolisii magaalaa Finfinnee Leetanaal Jeneraal Asraat Denneeroo gama isaaniin poolisiin magaalaa Finfinnee seenaa waggoota 118 lakkoofsise kan qabuu fi dhaabbata hangafaa ta'uu yaadachiisaniiru. Tarkaanfiin riifoormii hunda galeessi dhaabbatichaas ergama dhaabbatichaa ga'umsaan baachuun faayidaa fi kabaja miseensota raayichaa kan eegsisu ta'us ibsaniiru. Hojimaataalee adda addaa hojiirra oolchuun nageenya tiraafikaa mirkaneessuuf hojjechaa jiraachuu ejensiin geejjiba Oromiyaa beeksise. Hojimaataaleen kunniin haala diizaayinii daandii mijeessuu, konkolaataa ga'umsa qabanii fi daandii mijataa ta'e naannicha keessatti uumuuf kan gargaaru ta'uun ibsameera. Ejensichi Daayiriktareetii dhiheessii fi bobbii geejjiba uummataa Misbahuddin Abdulmajid balaan tiraafikaa yeroo ammaa sadarkaa addunyaatti haala yaaddeessaa irra jiraachuudha kan ibsan. Akka biyya keenyaattis balaan kun ulfaataa ta'uu himuun akka Oromiyaatti waggaatti namoonni 1,300 ol balaa tiraafikaan lubbuu isaanii kan dhaban yoo ta'u qabeenyi miliyoonaan lakkaa'amu kan manca'u ta'us ibsaniiru.
balaa tiraafikaa yeroo ammaa ga'aa jiru hir'isuuf hubannaan hawaasaaf manneen barnootaatti bakka of afooshaalee adda addaa fi hawaasni heddumminaan argamutti kennamuun bal'inaan hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Dabalataanis balaa yeroo ammaa kana qaqqabaa jiruuf harki caalu dogongora konkolaachiftootaan kan uumamu ta'uu isaan ejensichi balaa tiraafikaa hir'isuuf ga'umsa konkolaachiftootaa irratti bal'inaan hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. ETV Afaan Oromoo odeeffannoo bifa biyyaa marsaa jalqabaati kan daawwachaa jirtanii odeeffannoo maddeen alaa arganneettan darba. Sababa hir'achuu gargaarsaa fi miidhaa jijjiirama qilleensaan ga'uun Zimbaabuwee keessatti dhukkubni busaa lubbuu nama hedduu galaafachaa jira jedhame. Biyyattii keessatti deeggarsi USAID dabalatee deeggarsi sagantaa akka Zeentoo fi Zepaamii kanaan dura dhukkuba busaa dabalatee dhukkuboota daddarboo biroon ittisuu irratti kennamaa turan addaan cituu fi hir'achuu isaan biyyattii keessatti dhukkubichi garmalee akka hammaatu taasisuun eerameera. Kana malees kenniinsi tajaajila fayyaa biyyattii qulqullina dhabuu fi hanqinni wallaansa fayyaa baadiyyaa gadi aanaa ta'uun miidhaa dhukkubichaan ga'uuf sababa biraa ta'uun ibsameera. Hanqinni dhiyeessii qorichaa fi saaphana siree dhukkubicha daran akka tatamsa'u taasisuu hangi namoota dhukkuba kanaan qabamanii waggoota 3 gidduutti dachaadhaan dabalaa jiraachuu ministeerri fayyaa biyyattii beeksiseera. Bara 2026 ji'a guraandhalaa fi eebila gidduutti namoota dhukkuba busaan qabaman 65,399 keessaa 174 lubbuun isaanii darbuun kan ibsame yoo ta'u bara yeroo wal fakkaatu bara kanatti wal bira qabamee yoo ilaalamu hangi namoota dhukkubichaan qabamanii fi du'anii 50% dabaluun isaa ministeerri fayyaa biyyattii beeksiseera. Gama biraan rakkoon jijjiiramni qilleensaa biyyattii keessaa uumamaa jiruun busaa dabalatee dhukkuboonni daddarboon biroos dabalaa jirus jedhameera. Kana malees sagantaa qorannoo ittisaa fi wallaansa dhukkuba tiruu fi HIV/AIDS addaan cituu balaa biraa damee fayyaa biyyattii mudachaa jiru ta'uun ibsameera. Aljaziraatu gabaase. Vaayirasiin Iboolaa Rippaabilikaa Dimokiraatawaa Koongootti tatamsa'u itti fufuu hordofee Yugaandaan daangaa biyyattiin waldaangessitu cufuu beeksiste. Gosti vaayirasii haaraan tatamsa'aa jiruu fi maqaa bundumbugiyoo jedhamuun beekamu Yugaandaa keessattis mul'achuu ministeerri fayyaa biyyattii ifoomseera. Hanga ammaattis lammiileen Yugaandaa 7 vaayirasichaaf saaxilamuun mirkanaa'eera. Tatamsa'inni vaayirasichaa biyyattiitti sodaa guddaa aggaamuu barreessaa ministeera fayyaa Yugaandaa Diyaanaa Atwaanee himaniiru. Keessattuu tatamsa'inni ollaa biyyattii Rippaabilikaa Dimokiraatawaa Koongootti mul'atu Yugaandaatti yaaddoo guddaa uumuu ibsaniiru. Sababa kanaan daangaa biyyattiin Rippaabilikaa Dimokiraatawaa Koongoo waldaangessitu cufuuf dirqamus beeksisan. Manneen barnootaa fi dhaabbilee naannawaa daangaatti argaman irratti sakatta'insaa fi qorannoo yeroo yeroon kan geggeeffamu ta'uu seeraniiru. Sababuma wal fakkaatuun Ruwaandaanis daangaa ishee Rippaabilikaa Dimokiraatawaa Koongoon waldaangessu torban darbe keessa cufteetti. Rippaabilikaa Dimokiraatawaa Koongootti hanga ammaatti namoonni 900 ol vaayirasichaan qabamuun isaanii mirkanaa'eera. Kanneen vaayirasichaan qabaman keessaa namoonni 220 lubbuun isaanii darbeera. Dhaabbanni qorannoo hawaa Ameerikaa naasaan addeessa irratti buufata qorannoo ijaaruuf ta'uu beeksise. Dhaabbatichi karoora buufata ijaaruu galmaan ga'uuf haalduree barbaachisu eegaluus ifoomseera. Roobootiiwwan, dirooniiwwanii fi konkolaattota addeessa irra qubatan kan fa'aa akka ta'anis gargar baasuun qopheessaa jiraachuu ibsee jira. Addeessa irratti buufata ijaaruun hojiilee qorannoo hawaa fuula duratti geggeeffamaniif boqonnaa haaraa kan banudhas jedhameera. Hojii kana milkeessuuf qaamolee qooda fudhattoota garaagaraa hirmaachisuun hojjetamaa akka jirus himameera. Haaluma kanaan abbaa qabeenyaa dhaabbata Amaazonii fi dhaabbata qorannoo hawaa Blue Origin kan ta'e Joof Beewuzen konkolaattota gara addeessaa imalan akka oomishuu waliigalamuun hojichi akka eegalame ibsamee jira. Addeessa irratti buufata qorannoo ijaaruuf baajanni doolaara biiliyoona 20 qabameera. Dhaabbanni qorannoo hawaa Ameerikaa naasaan Chaayinaa irraa dorgommiin cimaan akka isa mudatus himamaa jira. Chaayinaan akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2030tti astiroonomeroota ishee addeessa irra qubachiisuuf qorannoo hawaa irratti xiyyeeffannoo addaan hojjechaa jiraachuun himameera. Kanaafis rookeettii Shunzuu 23 jedhamu imala kanaaf qopheessuu ishee Rooyitersitu gabaase.
kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo bifa biyyaa marsaa jalqabaatii kan daawwachaa jirtanii kanatti aansuudhaan immoo odeeffannoo biizinasii fi ispoortii bal'inaan isin biraan geenya wal duraa duubaan daawwannee ana waliin gara boodaatti walitti deebina. Yooyaa kamultan kabajamtoota daawwattoota bifa biyyaa odeeffannoo biizinasii durarra gaggabaaboo isaanii isinitti himne amma bal'inaan yerootti isin biraan geenyu irra geenyerra ana saantii haasanii nu faana tura. Initiative Itiyoo Kooders miliyoona 5 deeggaramuun dandeettii dijitaalaa barree gaafatu hidhachuuf barnoota idilee isaaniin cinaatti barachaa jiraachuu barattoonni manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa yaada kennaniin ibsaniiru. Dijitaala Itoophiyaa 2030 dhugoomsuuf manneen barnootaa barattoota teeknooloojii dijitaalaan ga'oomsuu akka qabanis eerameetii kan jiru obsaa hirphaa bal'ina isaa qindeesseera. Initiatiiviin Itiyoo Kooders miliyoona 5 dameewwan dijitaalaa irratti xiyyeeffatan kanneen akka xiinxala daataa, hubannaa namtolchee fi sagantaawwan leenjii bu'uuraa weeb diizaayin kan of keessatti hammatedha. Kaayyoo fi galmeejjoo sagantaa kanaas dargaggoota Itoophiyaa miliyoona 5 dandeettii dijitaalaan gahoomsuun dorgommummaa biyyattiin dinagdee dijitaalaa keessatti qabdu mirkaneessuudha. Barattoonni manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa tajaajila oduu Itoophiyaaf akka himanitti barnoota idilee isaaniin cinaatti ofii isaanii addunyaa dijitaalaa waliin wal barsiisuuf carraaqqii taasisaa jiru. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa lamitti barattuu kutaa 12 kan taate Abigiyaa Daani'eel abjuushee gara fuulduraa maandisa sooftiweerii ta'uuf qabdu milkeessuuf carraawwan teeknooloojii dijitaalaa mana barnootaa fi sadarkaa biyyaatti mijeeffaman sirnaan fayyadamuu irratti akka argamtu ibsiteetti. 5 ሚሊዮን ኮደር የሰለጠንኩበት sababni jalqabaa koodarii miliyoona 5 leenjiif barattuu weeb diizaayinii waan ta'eef kanaaf ammoo waraqaa warragaa isaanii barbaadeen lammataa kompiitar saayinsii barachuu fi sadaffaa maandisa ta'uun barbaada. Kanaaf kunneen baradheen waraqaa ragaa isaanii fudhadhe jechuudha. አሁኑ ጊዜው የቴክኖሎጂ ዘመን ነውና kun yeroo teeknooloojii waan ta'eef teeknooloojii waliin deemuun dirqama. Kanaaf kana gochuuf gosoota barnoota teeknooloojii wal qabatan nan fudhadha. Kunis dhuunfaa kootii fi mana barumsaatti jechuudha. Ganama dhufnee shaakala taasisna. Irra caalatti ammoo beekumsa kompiitaraa gahaa ta'e akkan qabaadhuuf barnoota garaagaraa onlaayinii irraa nan fudhadha. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa waliigalaa Dilbariitti barataa kutaa 12 kan ta'e Abeel Mulugeetaa Gamasaan leenjii Itiyoo Kooders miliyoona 5 fudhachuu eeruun barattoonni teeknooloojii waliin tarkaanfachuuf carraa gaarii uumame fayyadamuu akka qaban gorsa. ብዙ አክሰሶች ስላሉኝ ከኢንተርኔት ጋር መገናኝበት ኢንተርኔት ወሊን ከነን እቲ ወልቁነሙ ከራለን ሄዱን ዋን ጅሩፍ ቴክኖሎጂ ረቲ ሁበና ባላን ቀበጀደን ያዳ ስርኒ በርኖታ አመ ጀልቀቤስ ዋን ከነ ከንዴ ገሩዳ ፈከኛፍ ሳይንሲ ኡመማን ዌብ ዲዛይኒ ፊ ኮምፒውተር ሜንቴናንስ እንጅራ ወንቶን ኩኒን ቴክኖሎጂ ወሊን አከ ወልበሩፍ ባየ ኑገርጋሩ አመረት በርኖን ኢንፎርሜሽን ቴክኖሎጂ ባየ በለቴራ ከናፍ አዱኛ ዲጂታላ ወሊን አከ ወልበሩ ኑታሳ ዳይሬክተር መነ በርምሳ ሰደርካ ለመፋ ለምሳለሞን ድሮ ዲጂታል ኢትዮጵያ ዲግደም ሶዶማ ዱጎምሱፍ manneen barnootaa barattoota teeknooloojii dijitaalaan ga'oomsuu akka qaban eeraniiru. Dura taa'attaanaan mana barumsaa sadarkaa lammaffaa waliigalaa Dilbarta Masgeen Toliinaa Gamasaaniin barattoonnii fi barsiisonni leenjii Itiyoo Kooders miliyoona 5 akka fudhataniif hojiilee deeggarsaa taasisan cimsanii akka itti fufan himaniiru. ኢትዮጵያ ላቀደችው ዲጂታል ቴክኖሎጂ 2030 አንዱ ግብአት ነን ብለን እናስባለን። ቴክኖሎጂ ዲጂታላ ዲግደም ሶዶማ ኢትዮጵያን ከሮር ስቴፕ ኑቲ ገልቴ tokko dha jedheen yaada. Dhaloonni kan jiru mana barumsaati. Mana barumsaa irratti yoo hojjetame ammoo biyya ijaaruun ni danda'ama. Bara 2018 tti qofa dameelee teeknooloojii dijitaalaatiin barattoota 213 olii dhaabbilee qooda fudhattoota garaagaraa waliin ta'uun eebbisiisuuf dhaqqabneerra. Hubannaa namtolchee dijitaal maarkeetingii fi giraafiksii irratti hojjetaa jirra. Barnoota weeb diizaayiniis ni baratu. ያለን ኮምፒውተር ተማሪዎች ከ9ኛ ኮምፒውተሮota qabnu fayyadamnee kutaa 9 irraa kaasee ICT irratti xiyyeeffannoon hojjetamaa jira. Gama Itiyoo Koodersiitiin barattoonni keenya guutumaa guututti barsiisonnii fi hojjettoonni galmaanii leenjii fudhachaa jiru. Manneen barnootaa kunneen qaamolee garaagaraa waliin wal ta'uun hubannoo namtolchee fi dameewwan teeknooloojii biroo irratti barattootaaf leenjiiwwan kennaa akka jiran ibsameera. Naannoon Oromiyaa bara kana oomisha abukaadoo kuntaala miliyoona 8 fi 100,000 gabaa biyya keessaatiif dhiyeessu biiroon qonnaa naannichaa beeksise. Bara kana ammoo naannoo Oromiyaatti biqiltuun miliyoona 20 dhaabbiif qophaa'uunis ibsamee jira. Biiroo qonnaa Oromiyaatti Daayirektarri misooma kuduraa fi muduraa Chaalaachoo Addunyaa barana oomishni abukaadoo miliyoona 8.1 gabaa biyya keessaatiif dhiyaachuudha kan eeran. Oomisha abukaadoo gabaa biyya keessaatiif dhiyeessuun dabalataa immoo gara Awurooppaa fi baha giddu galeessaatti erguuf kan hojjetamu ta'us himaniiru. Gama kanaan oomishni abukaadoo kuntaalli miliyoona
kuntaalli 2,000 ol gabaa biyya alaatiif dhiyaachuus eeraniiru. Hojiin iddoowwan kilaasteraan adda baasuu, qonnaan bulaa gurmeessuu fi boolla qopheessuu hojjetamaa jiraachuus himaniiru. Tajaajilli wiirtuu tokko lammiileef kennamu saffisaa fi qulqullina irraa darbuun kaayyoo faayidaa hedduu qabu qabaachuun hojiirra oolaa jira. Tajaajilichi rakkoo deddeebii fi sarbama mirga lammiilee irra gahaa jiru hambisuun uummataa fi mootummaa walitti dhiyeessuu danda'eera. Tajaajilli wiirtuu tokko Walaayittaa Sooddoo tajaajila kennuu ergaa eegalee yeroo gabaabaa ta'us fedhii maamiltootaa irratti hundaa'uun tajaajila saffisaa kennaa jira. Abdoota Shitaa bal'ina isaa qindeesseera. Damee tajaajilaatiin saffisni iftoominaa fi dhaqqabummaan yeroo murteessaa ta'an kanatti karaa tajaajila wiirtuu tokkoo masoob daandii jijjiiramaa ta'ee dhufeetiin lammiileef tajaajilli garaagaraa kennamuu irratti argama. Tajaajilli wiirtuu tokkoo kun naannoo Itoophiyaa kibbaa magaalaa Walaayittaa Sooddootti hojii erga eegalee yeroo gabaabaa ta'us guyyaa guyyaan tajaajilamtoota hedduu keessummeessaa jira. Tajaajilli wiirtuu tokkoo kun kan kanaan duraatti wal bira qabamee yoo ilaalamu yeroo humnaa fi qabeenya qisaasama irraa kan qusate ta'uu kan himan tajaajilamtoonni garaagarummaa daqiiqaa keessatti keessummoofnee deebi'uu keenyatti baay'ee gammanneerra jedhaniiru. ልክ እንደመጣሁት ጥሩ አገልግሎት ነው የተቀበልኩት። Akkuman dhufeen tajaajila gaariitu na simate seensa balbala irraa kaasee hanga keessummeessitootaatti haala gaariin na keessummeessan. Kanaan dura tajaajilaaf iddoowwan garaagaraa deeman ture. Amma tajaajila wiirtuu tokkoo masoobii kanatti tajaajiloota hunda as iddoo tokkotti argachuu kiyyaaf baay'ee gammadeera. Tajaajilli wiirtuu tokkoo eegalame kun cimee itti fufuu qaba kan jedhan tajaajilamtoonni kun dhaqqabummaa isaas babal'isuun akka barbaachisu ibsaniiru. Tajaajilamtoonni wiirtuun kun iddoo fooyya'aa kabajaan namummaa isaanii eegamee itti tajaajilaman ta'uusaa hubachuun sirnaan itti fayyadamuu qabus jedhaniiru. Haala baay'ee nama dinqisiisuun yeroo daqiiqaa 5 hin guunne keessatti na keessummeessaniiru. Kanaafis onnee kiyyarraan galatoomfadha. Namoonni biroos bakka biraatti rakkachuu irraa gara wiirtuu dhufuun akka kiyya tajaajila saffisaa fi gammachiisaa akka argataniin dhaama. አስተናጋጆች አሉ ጥሩ ይሰራሉ። Keessummeessitoota gaggaariitu jira. Dabareen ala namni dhufee tajaajila kan argatu qophaa'anii nama eegu. Kanaafuu namni as dhufee tajaajila argachuu qaba jedheen yaada. Kaayyoon tajaajila wiirtuu tokkoo saffisaa fi dhaqqabummaa irra darbuun faayidaa hedduu akka qabu kan himan Daayirektarri olaanaan tajaajila wiirtuu tokkoo magaalaa Walaayittaa Sooddoo Dammallaash Taaddasa tajaajilichi yeroo gabaabaa keessatti hojmaata badaa hambisuun garaagarummaa uummataa fi mootummaa jidduu jiru dhiphisaa jira jedhaniiru. ከውጪ ከማስቀረት ጊዜ ከመቆጠብ gama baasii hin malle hambisuun yeroo qusachuu akkasumas rakkoo yeroo kenna tajaajilaa mul'atan hambisuu hojimaata al idilee fi iftoomina hin qabne fooyyessuun wiirtuu jaalatamaa ta'ee caalatti gara ummataa dhiyaataa beekamaa tajaajila kennaa jira. Kanaanis hanga ammaa tajaajiloota 2,000 ol mootummaa fi ummata walitti dhiyeessan kenneera. Rakkoolee tajaajilaa barootaaf turan keessumaayyuu yeroo sirni siviil sarviisii biyyattii hundeeffame waggoota 117 irraa eegaluun rakkoowwan kenna tajaajila mootummaa hidda gadi fageeffataa dhufan hundeerraa kan sirreessudha. Naannoo Itoophiyaa kibbaa tajaajilli wiirtuu tokkoo magaalaa Walaayittaa Sooddoo hawaasaaf banamee tajaajila yoo kennu kun kan jalqabaa yoo ta'u wiirtuuwwan tajaajilaa magaalota Arbaa Mincii fi Dillaatti eegalamanis dafanii xumuruun yeroo dhiyoo keessatti gara hojiitti galchuuf hojjetamaa jiraachuun himameera. Biiroon qonnaa naannoo Amaaraa qonnaa gannaa bara kanaatiin lafa heektaara 800 fi 76 ol irratti saliixii fi akuriyaatarii industirii fi alergiif oolu akka misoomsu beeksise. Itoophiyaatti oomishni saliixii bunatti aansuun sharafa alaa argamsiisuun qonni inni qabu olaanaadha. Oomisha qonnaa Itoophiyaa keessaa sassaabbiin galii sharafa alaatiin sadarkaa tokkoffaa bunaan booda sadarkaa lammaffaadha kan inni qabu. Biiroon qonnaa naannoo Amaaraatti Daayirektarri misoomaa fi eegumsa midhaanii Maandafroo Aslaaka tajaajila oduu Itoophiyaatti akka himanitti midhaan galtee indaastirii fi alergiif oolan qulqullinaa fi baay'inaan oomishuun tattaaffii taasifamaati kan jiru. Kanaanis naannichatti lafa heektaara 800 fi 76 fi 870 oomisha saliixii fi akuriyaatariin kan misoomu ta'us ibsaniiru. Amma yeroon facaasaa dhiyaachaa waan jiruuf lafti facaasaaf qophaa'aa akka jirus dhaamaniiru. Dhumarrattis odeeffannoo maddeen alaarraa arganne isinitti himna. Taanzaaniyaan alergii warqiirraa faayidaa fooyya'aa argachaa jiraachuun himame. Gatiin warqii sadarkaa addunyaatti dabaluun faayidaa biyyattiin damicharraa argattu guddisuun himameera. Yeroo ammaa alergiin Taanzaaniyaa keessaa galii warqiirraa argamu
qooda dhibbeentaa 30 ga'u ministeerri albuudaa biyyattii ifoomseera. Taanzaaniyaan warshaalee ammayyaa warqii calalan 6 hundeessuu fi daldala seeraan alaa damee warqii irratti mul'atu to'achuun damicharraa shalafa alaa guddaa akka argattu dandeessiseera. Keessattuu albuuda fedhii gara gabaa alaatti erguurraa of qusachuun biyya keessatti calaluu fi qulqulleessuun danda'amuun biyyattiin damicharraa faayidaa guddaa akka argattu taasisaa jiraachuu ministeerri albuudaan Taanzaaniyaa Antoonii Maavundee himaniiti kan jiran. Taanzaaniyaan ji'oottan 3 jalqaba bara 2026 qofaatti alergii warqeerraa galii doolaara biiliyoona 5.2 akka argatte ibsameera. Kunis kan bara darbee yeroo wal fakkaatuun yoo wal bira qabamu dhibbeentaa 35 oliin caalmaa qaba jedhameera. CGTN Afrikaatu gabaase. Kunneen odeeffannoo biizinasii galgala kanaaf qabannedha. Waan nu daawwattaniif galatooma. Galgala gaarii. Irra deebinee akka moltan daawwattoota keenya dabareen kan odeeffannoo ispoortii bal'inaan sitti nudha. Odeeffannoo ispoortii keenya guyyaarraa kan biyya keessaatti nan eegala. Leenjisaanii garee biyyaalessaa Itoophiyaa Yohaannis Saayilee tapha michooma garichi garee biyyaalessaa Maalaawii waliin qabuuf taphattoota 23dhaaf waamicha taasisan. Gareen biyyaalessaa Itoophiyaa tapha michoomaa caamsa 29 fi waxabajjii 2 gita isaanii garee biyyaalessaa Maalaawii waliin taphachuuf sagantaan baheera. Leenjisaan waaliyaawwanii Yohaannis Saayilee tapha kanaaf taphattoota 23 waamicha taasisuuf federeeshiniin kubbaa miilaa Itoophiyaa beeksiseera. Haaluma kanaan karra eegdotaan Abubakar Nuuraa dabalatee Fireew Geetahuun Dirree Dhawaa fi Sa'iid Abtaamuu Hawaasaarraa waamamaniiru. Saarattisaa Fiqiruu Alamaayyoo Shaggarirraa Yaareed Baay'ee Buna Sidaamaa Raamkeel Jeems immoo Buna Itoophiyaarraa kanneen waamaman keessatti argamu. Saara gidduun Biiniyaam Balaayii Hawaasaa Waganee Gazaany Itiyoo Inshuraans Abtaamuu Tekestee immoo Faasilirraa kanneen waamicha taasifamanitti kan inni argamu. Taphattoota saara duraa keessaa daawwatteessaa Adaamaa Biiniyaam Fiqiruu Shaggar Charinnat Gugsaa Machaalii fi Addis Gidee baankii daldalaarraa waamicha taasifamee jira. Taphattoonni waamicha taasifameef tapha CB Pireemiyer Liigii Itoophiyaa torbee 34ffaan akkuma xumurameen hoteela Jooppitaritti argamuun gabaasa taasisuu jedhameera. Walmorkiin taphoota CB Pireemiyer Liigii Itoophiyaa morkiiwwan 3 irra keessummeesseen eegaleera. Taphni torbee 34ffaa liigichaa kan eegalee immoo tapha morkii waareen booda isaa 9 irraa eegaluun Hawaasaa fi Bunni Itoophiyaa morkataniini. Taphni gareewwan lameenii injifannoo Hawaasaa 1-0 xumuramuun Hawaasaan qabxii murteessaa 3 argateera. Saaduma wal fakkaataatti magaalaa Dirree Dhawaa Isteediyeemii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamarratti Qiddus Goorgis waliin morkachuun Qiddus Goorgis 2-1 mo'ateera. Biruuk Alamaayyoo fi Abtaamuu Gulisaa taphattoota galchii Qiddus Goorgisitti mo'atee galchanidha. Saaqo lamarraa eegaluun immoo Machaal Isteediyeemii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamarratti Arbaa Minci waliin morkachaa jira. Torbeen 30ffaa liigichaa Burulleetti fuun taphoota 4 ni keessummeessa. Buruu cabsaa sa'a 10 irraa eegaluun Nagallee Arsiin Isteediyeemii Fideeratti Walaayittaa Diichaa waliin morkiin taasisuun eegama. Morkataa waancaa keessa tokko kan ta'e Nagallee Arsiin taphicha yoo injifatee garaagarummaa dursaa liigichaa Buna Sidaamaa waliin qabu gara qabxii 3 dhiphisaa. Tapha kana dursuun sa'a 7 irraa eegalee baankiin daldalaa Itiyoo Elektiriik waliin morkata. Haaluma wal fakkaatuun Adaamaa irratti taphoonni 2 kan taphatan yoo ta'u Midraa Gannat Shireen Hadiyyaa Hosaayinaa fi Shaggar Faasil waliin tapha isaanii torbee 34ffaa ni taphatu. Odeeffannoo ispoortii maddii alaattan darba. Kiristaal Paalaas Raayoo Valkaanoo injifachuun shaampiyoonaa waancaa koonfireensii liigii Awurooppaa ta'e. Paalaas shaampiyoona ta'uusaa hordofee hirmaannaa liigii Awurooppaa dhufu mirkaneeffateera. Dabalata qabna. Waggaa 3 dura hojii gaggeessaan kilaba Kiristaal Paalaas Isteep Paarish hooggantoonni kilabichaa biroo wayita Oliiver Gilaazneer leenjisaa kilabichaa akka ta'uuf gaaffii dhiyeessan isaan garuu leenjisaan kun seenaa kilaba isaanii jijjiira jedhanii hin amanne ture. Daayirektara ispoortii kilabichaa maqaan isaanii Friedman jedhamutu Oliiver Gilaazneer amansiisuun Kiristaal Paalaas akka leenjisaniif dubbii fixan. Kiristaal Paalaas yeroo Roy Hodgson kilabicha leenjisaa turan rakkoo hamaa keessa kan turee fi taphattoonni murteessoon kilabicha lakkisuuf yerootti gaaffii dhiyeessan ture. Kilabicha leenjisuuf kan muudaman Oliiver Gilaazneer garuu Paalaas waliin seenaa
leenjistoonni ciccimoon waggaa hedduu keessatti hojjennu jechuun kabaja guddaaf geessisan. Turtii waggaa 2 fi walakkaa keessattis kilabicha waliin waancaa 2 injifachuun leenjisaa cimaa ta'uu isaanii mirkaneessan. Leenjisaan lammii Awustiraaliyaa ganna 51 Oliver Glasner waancaa FA Cup injifatanii Crystal Palace waliin waancaa waltajjii Awurooppaa kana mo'achuun kilabicha waliin seenaa leenjisaan kamuu hojjete hin beekne hojjetaniiru. Tapha xumuraa waancaa Conference League Awurooppaa gara German Stadiumii RB Leipzig Red Bull Arena irratti kilaba Spain Rayo Vallecano waliin kan taphate kilabni kibba London 1-0 mo'achuun shaampiyoona liigichaa ta'eera. Galchii tokkicha Crystal Palace ittiin mo'ate immoo taphataa lammii France Jean-Philippe Mateettaan boqonnaan booda galchuun kilabicha waliin seenaa biraa hojjeteera. Crystal Palace tapha Premier League England xumuraaf shaampiyoona liigichaa Arsenal waliin taphate 2-1 mo'amuun erga liigicha xumureen booda kabaja kanaaf kan qaqqabe. Kilabichi baruma kana taphattoota ciccimoo fi murteessoo ta'an Eberechi Eze Arsenaliif Mark Gui immoo Manchester City fi dabarsee kennuus cimini garichaa itti fuun shaampiyonaaf isaan geesseera. Injifannoo kan hordofuun Crystal Palace seenaa kilabichaa keessatti yeroo jalqabaaf waltajjii Awurooppaan shaampiyoona ta'uu danda'eera. Crystal Palace shaampiyoona Conference League Awurooppaa ta'uu hordofee bara dhuftu waltajjii Awurooppaa isa biroo liigii Awurooppaa irratti kan hirmaatu ta'uu isaas mirkaneeffateera. Leenjisaan isaanii kilabicha waliin turtii yeroo gabaabaa keessatti seenaa hojjechuun kabaja guddaaf ga'e Oliver Glasner garuu kilabicha waliin akka hin turre mirkanaa'ee jira. Kilaboonni England lakkoofsaan 9 ta'an bara dhuftu waltajjii Awurooppaa irratti ni hirmaatu. Dorgommii waltajjii Awurooppaa bara dhufuu irratti kilaboonni England lakkoofsaan 9 ta'an kan hirmaatan yoo ta'u lakkoofsi kun kilaboota liigii Awurooppaa biroo dachaan caala. Kaleessa Konferensi liigii Awurooppaa shaampiyoona kan ta'e Crystal Palace hirmaannaa liigii Awurooppaa bara dhuftu mirkaneeffateera. Qabxii kaleessa galmaa'e kan hordofuun England bara dhufuu kilaboota 9 waltajjii Awurooppaa irratti hirmaachisti. Shaampiyoonsi liigii Awurooppaa irratti shaampiyoonaa liigichaa Arsenaal dabalatee Manchester City, Manchester United, Aston Villa fi Liverpool hirmaannaa isaanii mirkaneeffataniiru. Liigii Awurooppaa irratti shaampiyoonaa Konferensi liigii Awurooppaa Palace dabalatee Bournemouth fi Sunderland kan hirmaatan ta'a. Baraana yeroo jalqabaaf hirmaannaa waltajjii Awurooppaa kan argate Brighton immoo Konferensi liigii Awurooppaa irratti hirmaata. Kun immoo seenaa Premier League England keessatti yeroo jalqabaaf kilaboonni hanga kana ta'an waltajjii Awurooppaa irratti yeroo jalqabaadhaaf hirmaatan. Odeeffannoo jijjiirraa taphattoota walqabeettan darbaa kilabni Speen Baarseloonaan Antooni Goordon mallatteessisuuf waliigaluun himame. Baarseloonaan taphataa Saaraa Cinaarraa Niwukaastil Yuunaayitidii fi garee biyyaalessa England Antooni Goordon fudhachuu waliigalteerra ga'uun mirkanaa'eera. Baarseloonaan jijjiirraa taphataa cimaa kanaaf waliigalaan yuuroo hanga miliyoona 80tti dhiyaatu Niwukaastiliif kaffalaa jedhameera. Taphataan colleen Saaraa Moggaarraa Antooni Goordon erga Everton gadi dhiisuun gara garee Eedoo'etti makamee taphattoota murteessoo garichaa ta'uun tajaajilaa tureera. Goordon bara dorgommii darbee kana ga'umsa ajaa'ibaa Niwukaastil dabarsee waliigalaan taphoota hundaarratti galchiiwwan 17 lakkoofsuu danda'eera. Oduu walfakkaatuun Andy Robertson jijjiirraa bilisaan Liverpool irraa gara Tottenhamitti imaluudhaaf jedhame. Mohaammed Salah waliin Liverpool lakkisuun isaa kan mirkanaa'e Andy Robertson bara dorgommii itti aanu gara Londonitti imaluun Tottenham keessatti dabarsuuf kilabicha waliin walii galuun himameera. Premier League England baranaan sadarkaa 18ffaa qabachuun kan xumure Tottenham Hotspur hanga xiqqoof tokkoof liigicha keessatti kan hafe yoo ta'u bara dhufuu garee isaa cimsuuf ammumarraa eegaluun gara gabaa jijjiirraa taphattootaatti baheera. Oduu gama biraatiin immoo Enzo Fernandes Chelsea gadhiisuu akka barbaadu himeera. Chelsean bara dhufu hirmaannaa waltajjii Awurooppaan ala ta'uun taphataan kun garicha keessa akka hin turreef sababa ta'uun akka hin oolle gabaasni baay'ee kan ifoomsu. Taphataan lammii Arjentiinaa kun Chelsea waliin waliigaltee hanga bara faranjoota 2032tti kilabicha keessa turuu qabus Chelsean kilabni paawundii miliyoona 120 kaffaluu yoo jiraate taphaticha gurguruuf fedha akka qabu ibsamee jira. Ta'ullee Chelsean hanga ammaatti taphataa kana gurguruuf fedha qabaachuu akka hin ibsine taphatichi kilabicha waliin karoora yeroo dheeraa qabas jedhameera. Kunneen odeeffannoo ispoortii galgala kanaaf qindeeffannedha. Odeeffannoowwan biyyaa garuu itti fuusaa waliin yeroo gaarii gama kootiin turtii gaarii. Asaantii fi fayyeeraadhaan guddaa galatoomaatti jecha kabajamtoota daawwattoota keenyaa kanatti aansuudhaan immoo guyyoota itti aanan magaalonni gurguddoo biyyattii haala qilleensaa akkamii keessummeessuu kan jedhu raagaa haala qilleensaa simbiraan keenyaa daawwannee walitti adeemna.
Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya TV Afaan Oromoo odeeffannoo bifa biyyaatti kan daawwachaa jirtanii marsaa jalqabaa gara goolabaatti finneetti kan jirru osoo goolabin dura garuu marsaa lammaffaa dhukooduutiin kan isin biraan geenyu dhimma ulaa galaanaa irratti xiyyeeffachuudhaan ajandaa taasifannee isin biraan geenya. Egaa dhimmi ulaa galaanaa dhimma dantaa uummata Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa hunda dhimma dantaa lammiilee miliyoona 100 oliiti. Mootummaan idaamus waggoota muraasa asitti ajandaa kana ajandaa biyyaarra darbee ajandaa addunyaa taasiseeti kan jiru. Kanaan immoo waloonaan misoomuudhaaf tarsiimoo kennanii fudhachuu hordofuudhaan waliin misoomuu hordofuudhaan ulaa galaanaa Itoophiyaadhaaf ni malti jechuudhaan xiyyeeffannoodhaan itti adeemamaati kan jiru. Egaa karaa nagaatiin karaa dippiloomaasii nagaa hordofeen tarsiimoo kennanii fudhachuudhaan ulaan galaanaa Itoophiyaadhaaf ni malti jechuudhaan ajandaa taasiseeti kan inni jiru. Dhimma kanarratti bal'inaan waan qindeeffanne qabna. Dhukooduu keenya marsaa lammaffaatiin isin biraan geenya. Ammaaf odeeffannoo bifa biyyaa keenya marsaa jalqabaa sumalatti goolabna. Daqiiqaa muraasaan booda odeeffannoo bifa biyyaa marsaa lammaffaa walitti deebina.